Uummata bo'ee boossisuu. Uummata bo'ee boossisuu imimmaan dhiiga buusee boo'icha Raahel bu'aa imimmaan ol facaasee qaama mirmatuuf dhabee gara keetti bu'aa jiru maaloo yaa Waaq daawwadhu kan isaan oolchu hin jiru. Maaloo yaa Waaq daawwadhu kan isa oolchu hin jiru. Haati ilmoo isheef boossii ilmoon duraa qalamee maaloo uummata darraaf yaa Gooftaa ati ga'imee silaas eenyutti himatuu furmaanni hoo dhabamee furmaanni isaa si biraa yaa Waaqa qaqqabiifmee furmaanni isaa si biraa yaa Waaqa qaqqabiifmee. Sa'a namaan qalamaa dhiiraaf dubraan ajjeefamaa jaarsaaf jaartiin bu'anii maaloo kun maal jedhamaa. Eenyutti dubbatu ree kanas eenyutti fura ree furaansi qofa Gooftaa kan biraa eenyu jira ree furaansi qofa Gooftaa kan biraa eenyu jira ree. Sabni kee mankaraaree innati bifa keen uumtee akka jiraatuuf jettee kan hafuuratti baafattee mirgi jiraachuu isaanii hammeenyaan kan sarbamee uummata salaaleedhaaf Gooftaa ati ga'imee. Uummata salaaleedhaaf Gooftaa ati ga'imee. Inni ati jaalattee gatii dhiigaan bitattee ofii kees dabarsitee jireenya isaaf laattee har'a ajjeefamaa jiraa siqiqiin oolee bulaa har'a du'uu bor du'uu taa'ee eeggachaa jira. Har'a du'uu bor du'uu taa'ee eeggachaa jira. Qabeenyi isaa saamamee mirgi uumamaa sarbamee akka hin taane ta'ee wabiin isaa dhabamee abbaaf ilmaan qalamee lameenuu ajjeefamee hammeenyatu daangaa darbee yaa Waaqa kana ilaalimee hammeenya daangaa darbee yaa Waaqa kana ilaalimee. Harmeen imimmaan lakkuun hudhamtee bu'aa jirtii harkee ishee ol bal'istee gara keetti iyyaa jirtii imimmaan ishee gara kee ol facaasatii jirtii maaloo yaa Waaqa dhaga'i ilmaan ishee dhabdeetti. Maaloo yaa Waaqa dhaga'i ilmaan ishee dhabdeetti. Jajjabaachuu hin dandeenyee ilmaan ishee dhumanii qabeenya maatii guutuun jalaa barbadaa'anii osoo ala jiranii achumaan kan hafanii laftitti dukkanaa'ee badii malee dhumanii. Saba kanaaf qaqqabii yaa Gooftaan callisiinii. Saba kanaaf qaqqabii yaa Gooftaan callisiinii. Qoomoon ba'ee wawwaatee salaaleef bu'aa jiraa. Uummata nagaa dhabeef nagaa buusii adaraa. Boo'icha ilmaan isheef kan Raaheliin dhageessee gabrummaa Misir jalaa Israa'eliin kan baaste gabrummaa Gibxii jalaa Israa'eliin kan baaste. Har'as maaloo dhaga'ii Gooftaa imimmaan harmoolii gara kee bu'aa jiru laphee irraan qirfatanii maaloo ati ga'ee jedhiin amma yoomii bo'anii yaa Gooftaa harka kee ergi nagaan haa ta'u jedhiini. Yaa Gooftaa harka kee ergi nagaan haa ta'u jedhiini. Ijoolleen jalaa dhumee haadhaaf abbaan bo'anii warri jalaa dhumanii ijoolleen kan iyyanii gara kee haa qaqqabuu imimmaan saba kanaa ba'uuf galuuf rakkatee kan saqaqamu kanaa ba'uuf galuuf rakkatee kan gidirfamu kanaa. Har'a du'uu bor du'uu isa taa'ee eeggatuu hundarraa abdii kutee harka keerraa eeggatuu ati qaqqabiif Gooftaa abdii isaaniif haaressii isatti dukkanaa'eef Gooftaa ifa kee ibsiif. Isatti dukkanaa'eef Gooftaa ifa kee ibsiif. Boo'icha Raahel dhageessee saba Israa'el kan baassee waanjoo gabrummaa guddaa irree keetiin cabsitee ergamaa Mikaa'el ergitee fi gaggeessaa halkaniif guyyaa har'as nuuf ergi maaloo sabni kun gara kee iyyaa. Har'as nuuf ergi maaloo sabni kun gara kee iyyaa.
maaloo isin ga'e jedhee waan jechi nutti ulfaate dararaa fi ajjeechaan ilmaan kee hedduu nyaate kanaaf adaraa gooftaa harka kee ati kanaaf adaraa gooftaa har'a sirree kee kaasii ilmaan kee dhumaa jiru gooftaa bilisa baasii ilmaan kee dhumaa jiru gooftaa bilisa baasii. Yaa Waaqayyo gooftaa arjummaaf jaalala kee baastee Israa'eloota galaana Eertiraa bitaa fi mirgaan dhaabdee lafa gogaarra kan isaan ceesiste. Boodarras ijoollota kee gabrummaa cubbuu fi iddoo itti murtaa'e baasuudhaaf foon hin mul'attee gidiraa fi dhiphina iddoo gartee foon kee kukkuttee dhiiga keessa lolaattee du'arraa gara jireenyaatti kan nu ceesiste. Uummata kee gidirfamaa jiru isa dhiphinaa fi rakkinaan qabamee bu'aa jiru kana daawwattee rakkoo isaanii keessaa gidiraa isaanii keessaa akkuma Israa'eliif ergamaa qulqulluu Mikaa'el ergitee keessa dabarsitee uummata kanas daawwattee gara nageenyatti akka ceesistu eeyyamni kee nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen.